بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله خلقته نوكني ديني أمني يا ربي رحمتك ديني. يا الله خلقته نوكني ديني أمني يا ربي رحمتك ديني. مكاكتين جلك بسم الله الرحمن الرحيم جن يا إلهي. Walitti nu naannesse alhamdulillahi ammallee yaada keenya bakkaan nu gahe namni tika kee qabu khasaaru wallahi. Yaa Allah rabba kurra waan gaarii naa kaa'e ergaa khayrii qabdu bakkayyuu naa gahe. Summa alhamdulillahi summa faarfamaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nagaaf rahmata kee itti dhangalaase Muhammadu keenya ergamaa jineefeensi ahleef saba isaanii hundattuu nu buusi. Kulleetaa biyyoota dhiiraa dubartii kan walirraa hin jenne halkanii guyyaasi. Karaa jarri deeme deemu nu laaffisi lafaa nu jabeessi daawaaf nu si'eessi maqaama kee gaarii sanatti ol nu baasi haqqee nu dhaalchisi arjooma keetiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Aduun diin islaamaa eega makkaa bahee abiyootiin diinii gachirraa doohe guyyaa ergamaan rabbii godaana nu ka'e lakkoofsi jira islaamaa tokko jedhee ka'e 432 ta'e takkaan irraanfatu namni islaama ta'e hindagatu haahe hijraa nabi zaynee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. والسلام عليكم جدسن قهي قالني كربي تكولي نقهي ميك عمرين دمنان الدنيا راكي يا ربي مؤمن توتركا كنك قهي يا الله نمدين كيتي جتبي نما كلمة كي الكبوب دمه رحمتك ترجم يا موتي يلته انيوفو مرتاي ديما ترماني امن يا ربي رحمتك تني. مؤمن توتك كان الدنيا راكي كاللبوف كبنيام في دادني تي يا فدچون كان كي خير كبته اي كانولو تهي بغوما كي تهي الحمد لله موت چولته salphina tokko malee nama harka kee gahe hojiidhaan tokkichummaa kee ragaa bahee ati noora ammati nama kan kee ta'e ummata see jecha waan qaburraa bahee gabroottaan gaggaarii lubbuun har'a ga'es. Ati nu gosadhu yaa mootii ol ta'e namni rabbiin ta'e muraada ofii ga'e nama guyyaan gahe waan hambisu namni amanne يا ربي رحمتك ديني. نوفس قدما ديني في تانوف باسو أكصالي هوتا وجن تاسسو فانا مؤمن توتا ربي نوها باسو harka kajeelaa kan nu badhaasu gufuudhiin islaamaa nu jala hakaasu kan walitti dhufeenya ummata facaasu kan ummata islaamaa yaadaan adda baasu diiniinumaan ta'uu isaafis waan baasu najaanu waa baasu kaydiinsiif jinnee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Adeemsi baatila hanga fedhe turu barasaaf murtaa'ee biraan qaxxaamuru seerri jaahiliyyaa hammam tatawwuru abadan rakkina ilma namaan furu seerri hin shaaramne kan rabbi malee hin jiru jallataan jallisaan dandaheen jijjiiru rabbiin ofiifti isaa waan dubbatee jiruun gooftaa qajeeluma abbaa fedhee firu. Innahu huwal awwalu wal aakhiru kan saaquuf afaaruun mootii duniyaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Meeshaan keenya du'aa'idha yaa obboleessa, jabaattus qabaattus ilmi namaa hiyyeessa, nu Rabbiin kajeella isatu dureessa, najaa nu haa baasu shirrii gubbaaf keessa, isa beeka munaafiqa diinii keessa, beekuusa wallaaluu diinii miidhuu keessaan, yaa beekaa si beekaa hunda harka kee keessa, jallataa keenya nu qajeelchin dandeessa, qawlii kee irra keessa nu qab yaa Rahmaani, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa teessaa nu teessee abdii kee carraayinaa, yooti nu hayyiftee yoom karaarraa maynaa, yoo si bira dhabnee sageenya dhaynaa, atiin beeyta sirka hajaa guddoo qabna, yooti nu gargaarte diin kee ol qabanna, gadaa diin islaamaa waliin yayyabanna, nu miskiina keeti kanaaf sitti iyyanna, humna malan qabnu tokkicha kee qabna, milkaa'uu barbaanna ifa baanaan diiniin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa nama amanee Rabbi isaa sodaatu, khaliifaa duniyaati shuumannan isaatu, ummanni fahamee fayyadamuu baatu, Rabbiitu nuu kenne of shaaruun hin taatu, ergamaa Rabbiitu hojjetan hunda isaatu, rahmanniif nageenyi irra haa jiraatu, akkatti muuminni khaliifummaa baatu, kan nafsiisa jalaa biyyaaf laphee baatu, kan rakkina hawaasaa mataafitti baatu, hundi baachuun taatu utuu namanni amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Risaalaan rasuulaa wal ga'uun saanafu, kalimaan ilaahii ol ta'u malee nafu, fagaatu dhiyaatu turusa daddabu, labsiin isaa qofti karahamee nafu, gaafa namni hojjete hojjecheessu dhufu, rakkoo duniyaa diinii uummatarraa cufu, jireenyi gaariin sun waa dhabamee nafu, khayrii addaan godaane kan walitti fufu, gaafa namni addunyaan itti haajomtu dhufu, dukkanaa'ee nafu ifuuf taatiini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa ummata Rabbiin tokkichaatti amannu, yaa ummata Nabii Muhammaditti hidhannu sallallahu alayhi wasallam, wanni namu akka nuuf baru barbaannu jaalalaa nu diinii keenya kanaaf qabnu, islaama ta'uu caalaa waan gammannu hin qabnu, amantii nu lubbuu keenya irra jaallannu, madda abdii borii keessa waraabbannu, akhiraa sabdannu, sodaa Rabbiitiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diinii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Wallaahi diin irra waan jaallannu hin qabnu, addunyaa irra teenye akhiraa jaarrannu, qabaanne yoo dhabne se qabna waan abdannu, mootii qaniyyeedha Rabbiin nu tamannu, duniyaatti taabne jannata abdannu, Rabbiin tokko qabna nu waan dhabne hin qabnu, kanaaf shukrii Rabbi yoomillee hin dagannu, imaamaan biyyootaati ergamaan hordofnu, seerritti hin gorfamnu, quraana isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Nuufa beekanu akka islaamummaa jaallannu, diin irratti lubbuuf qabeenyaan kuusannu, islaamummaa dhabnee jireenyaan filannu, diini keessaa duubaan itti haara galfannu, Nabi Muhammadii kan nuti itti hidhannu, filatamaa namaa jaallata hordofnu, rahmata tabuufnu, ayyuhal ikhwaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Qur'aana Rabbiiti ragaan nuti qabnu, Kan waan gaafii ta'e hundaaf deebii kennu beekutti nu ajajee hamma beekuu qabnu qur'aanni maanwaalii keessatti of barbaannu kan waan ta'e dabre karaanee qorannu waan dura argamerraa har'atti hin gorfamnu rabbitu nuuf ergee akka ta'uu qabnu kan nuti jaallannu akkaan jabeeffannu keessaa odeeffannu deemsa duniyaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Mucjizaa rabbiiti quraanni nu qabnu waan duniyaa akhiraa keessaa odeeffannu yaada gabaabbate ittiin fageeffannu amlee ummata laafee ittiin jabeeffannu kan waan karaa badee ittiin sirreeffannu. Qajeeluuf qajeeluu keessa barbaaddannu jiruu duniyaatiin ittiin qajeelfamnu keessaa duuba keenya ittiin bareeffannu qabna qawlee rabbi ittiin hoogganamnu yoo milaata guyyaan nuti ittiin gorfamnu kayyoo amree isaanii ittiin kabajamnu ittiin fayyadamnu jiruu duniyaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Mucjizaan quraana waa himameennumu rabbiin ofiif tiisee silaa waan tiifamu kan addunyaan guutuun itti ajaa'ibamu sammuu nam tokkootiin guutuun isaa eegamuun utuun damleen camlee namaaf qabatamuun. Kun qudraa rabbiitii namaaf laaffifamuun kitaabaan amantii duniyaa irratti argamu tokkollee hifziidhaan namaan qabatamu rabbiin nu laaffisee shukri jenna namu alhamdulillahi galata rahmaanii amanne yaa rabbii rahmata keetiini. Hikmaansaa himame hin dhumu hanganatti kan ergaansaa hundee gaseenti waaqleetti namni hubatee argeen amana rabbitti durees har'as rakkoo bal'ina keessatti ummata rabbii isaatti amane hundatti yaa obboleewwan kiyya bakka jirtu hundatti laa ilaaha illallah qalbii keenya irratti ola taasifannu achirraa eegalti jabeeffanne achitti maanaasaa wajjin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Dhagahee hubadhu fudhadhu qalbiitti amma qur'aan harkaa islaamaa jirutti amma sunnaan nabi uummatarraa ifutti qawleensaa deebi'uuf takka tureetti inshaa Allah izni rabbi nu khalqeetiin daawaan wal gahuudhaaf taha bakkayyuutti kun jecha nabiyyee ergama rabbiiti badaha al-islaamu ghariiban wasayacuudu غريبا والنساء دبتان نفلقاتي أرقاماس قيل أنقراتي قولي حقيقاتي تهوسان شكني أمن يا ربي رحمتك ديني. Rabbii keenya gaarii hirkuu taasifannee maqaan isaa ol ta'uu kajeelaa kadhanne nuuf kenna yoo dura nuuf sirreeffanne yoo dura qalbii keessatti ol taasifanne gaafa nuti haqee faqiiqaa fahamne waytanuu maalummaa risaalaa hubanne amrii nabii rabbii yoo nu guduunfanne alaamana keenya diiniidhaan ibsanne. Beekumsa millanne sunnaa nabiitiin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yoo jiruu bareeda jiraanna gammanne hayaata gaarii isaan wanni nu dheebonne maal beeyna yoo rabbiin gaaf tokko nuu kenne jiruu gaarii namni yoo harkirraa namne kan dhalli namaa keessatti hin zallamamne nu marganna yoo nu taabaa kadhanne gaafa nuti amree rabbii walii dhaamne gaafa nu qabanne sunnaa nabii zeyne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nuuf tolaan nuuf tola waan shakkamuu hin qabne toluu jechuu maanaa ulamaa gaafanne qalbii keenya rabbiif yoo qulqulleeffanne yoo ibaadaa dhuunfaaf gamtaan jabeeffanne yoo dhaloota keenya diiniin bareeffanne bakka dhayne hundaatti khayrii facaafanne yoo waliif raamanne nuuf tola rahmaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nuuf kenna ilaahin khayri isa kadhanne sunnaa nabiyyi irratti yoo nu of eegganne gaafa obbolummaan harka wal qabanne yoo nu rabbiif jecha waliif dabarfanne gaaddisa quraanaa jala waliin dhaabbanne gaafa nu waan rabbiin dhowwerraa of eeyne gaafa nu waan inni ajaje hojjanne gaafa nu duniyaarra waan jiraannu beeyne gaafa amri isaa eeyne taane nama diine amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Itti deddeebine dubbii kan ammallee rabbiin nuuf qajeelcha yoo nuti qajeelle amri isaa eeggata harka isaa kajeelle yoo daawwitii diini keessatti of ilaalle gaafa sunnaa nabii keessatti of madaalle dhokatus mul'atus bakka fedhettillee ulamaa rabbii gaafataa waan wallaalle yoo hawaasa wajjin haala mala tolle yoo as nu dhihaata wanni fagaatellee diinii nabii keenyaan jabaatu maalillee gaafa nuti tolle nuuf toluu yaqiine amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa gariin deddeebifnaan namarraa fahama. Namni qalbii qabu milkaa'uttaa jumaa milkeen qajeeluma keessa barbaadama qawliinsaa ol ta'uun amannaan argama gaafa keessa duubaan taane islaama gaafa seennuu galtee maalummaan gamtooma rabbiin nuufa kennu ummataaf imaama nama gaafatannu amri diin islaama beeka hayyuu namaa diinii tuttaajuma garuu gamna namaatiif galti dubbiini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nasiyaa kumee waan baaftanitti baasa an keessa deddeemee dhimma keenya kaasa koosilas gungumuu malee maalan baasa hanguma humna kiyyaa hin dadhabu haasa akka tahuu qabnu dhabuun na dhamaasa marjihaa dhabuun kun addaan nu facaasa tokkummaa nu dhorkee gargar nu tamsaasa qaa wargatee seeneef hirkaan karaa baasa gamtooma dhabuutu akkas nu dhamaasa millaa ergamaa rabbii hordofuun nu baasa dhibdee kana kaasa dubbadhaa ikhwaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nama hireen toletu amana rabbitti dhaamsa koo kanana qabadhu qalbeetti qadreen diin islaamaa hin beekamu nutti gabaabsee waa xiqqoodhaan madda gareetti tola diin islaamaa asimna ofitti. Qalbiin dhagaha yaadiraa dubarti diini namna mana hirkaatu rabbitti rakkoo bal'oo naasuuf gammachuu keessatti qabeenyarraa bori qabannee amantee kanani rabbi hirkaa arganne dhugaatti akka jaahiliyyaan nu laaltu duubatti miti diiniin keenya kan deemu duratti hin beekamu nutti ni'maan rabbi kuni amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa nama islaamummaadhaan jirtu duniyaarraa shukrii rabbii keetiin dagatiin hundarra nu badhaase diini waa hunda gararra utuunni nutti cufee maaltu bana karra silaa akkam taane akkiidhaan wal barraa jaratti cufame ilaallee agarra mee jaahiliyyaadhaan waa xiqqoo wal barra wama argaa jirrurra ammas waan duraanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni amantii hin qabne yoomuu biyya rakkaa namni qalbii laaleessa toonu margaa dhageetan dhaabbadhe magaalaa walakkaa galaana ummataa burqu bakka bakkaa booda kam ta'uu deema jedhee yaadee takka kootuun beekuu garuu abdiin koo rabbirka ummata jireenyi faffaca'e harka wal eeggataa deema hundinuu wal shakka lubbuuf wal eeggataa dhugaa qaba akka. Kana akka bineensa waa butan amarka ani ilmaa namaati jechuun bade harka sila amantee dhorka waliin miidhu namni amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wanni naaf hubattan ergaa koo kanarraa jaahiliyaa garraa ni'maa islaamaa barraa namni fawwallaaluu dukkanaa garraa kanaafan jidduudhaan simmaysee karaarra hangumaa manneen jirra sadarkaarra rabbiin nuuf kennu imaana gararra yoo hubduu balaallee duris waan turerra ni'imaa rabbiin keenya nuuf arjoome barra dubbifnaan seenaarra taarika duraanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Qabeenyi kun abbaattumaatiin fakkaatu tola deelee kanaaf wallaalle namootu ni daganne waan jaahiliyyaan fakkaatu rasuula dura akka biyyatti jiraatu yeroo nabiin keenya ergamuun dhiyaatu rahmataaf nageenya irraa jiraatu hayaan ilma namaa gaafas waan fakkaatu akkas akkas jedhee hunda himuun taatu. Inni humna qabu isa humna hin qabne nyaatu waan seenaan dubbatu hayaata duraanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Ummata diigama agarree seenaarraa jireenyi ilmaan namaa inni gaafa dura utuu nabiin keenya hin ergamin dura namni akka beeylada bitee wal gurgura lolee wal balleessee cabsee wal hunkura miskiinaaf rakkataa tammaatte hundarra qabamee hidhamee baafama biyyarra gurguramee taa'a kansaa kana carraan hayaan addunyaarra diigamaa taanaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargariin fagaatu gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhuu wal ajjeesu fedhuu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu rabbiin jaraa dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diinii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargariin fagaatu gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhu wal ajjeesu fedhu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu rabbiin jaraa dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Gariin garii miidhe humnaan wal azabee fedhu biyyaa baasee gurgurata qabe salphinaan jiraata namooma ofii dhabe hurmaan namaa badee hayaanni gajjabe diigamiinsi jaraa kan sadarkaa dhabe. Ilmoo fi jireenyaan goote awwaala qabe nama suukanneessaa waan seenaan katabe. Baay'eedha dubbachuutti yeroon itti dhabe sanyiidhaa waliree argaa wal dadhabe akkuman duraanuu xiqqoorraa jalqabe jiruun insaanummaa kan karaarraa dabe makluuqni rakkate namni wal azzabe garaa goru dhabe dhamahee insaannee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Mootiin duraa booda waahidu samadu yeroon ergu kan Ahmad Muhammadu gaafa ilmi namaa akkas karaa badu majuusaani bija bobeesse abbadu kaamugaa soqatee dhaabeetti sagadu harka ofiitiin tolchee tolarra barbaadu rabbiin waahii ergee namni akka of barbaadu nama ija argu malee iftoomaan fayyadu kanaaf jarri badu arguu dhabuudhaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Akka fedhe hojjetaa gooftaan rabbalaalaan utuu rasuulliin dhufee mee taarika laala gaafas addunyaan kun dhama'e wallaalaan nabi Iisaa booda mee taarika laala waggaa 550rra caala jidduu nabi Muhammadiif nabi Iisaa laala jararraa jiraatu nageenyi rabbalaala rabbiin nu filate ambiyaarra caala kan namoo amanatu beekaaniif wallaalaan kabajamaa nama kan bareedu haalaan barsiisaa wallaala qawlii rabbiitiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Jireenyi insaanummaa kan akkas diigame mirgi ilmaan namaa kan duraan dhibame hayaanni makhluuqa garri wallaalame qawmii wal balleesse miskiinni miidhame birmaduun gabroome wallaalaan mootome jaarraa dheeraa biyyi wal waraanee dhume wayita kana rabbi makhluuqatti arjoome ergamaan filame rahmata isaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Rabbi rasuula ergee deebi'ee ijaarame nabi Muhammadin ambiyummaa shuume awwaluma beekaaf yaada dheeraa fuume isaan ergamuudhaan maalu jijjiirame dukkanni ilmaan namaa kulleerraa saaqame hammi isaan hordofe hundinuu qaroome dabeessi gootome doyni qaniyyoome namuu hurriyyoome rabbitti amannaane amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Gooftaan keenya gaariin malikul jaleelu kan waan khalqee maraa keessaa duuba laalu dhulmee ilma namaa cal jedheen ilaalu rasuula ergate uummanna qajeelu tokkicha isaa qabee isa qajeelu ergate ergamaa dhibee namaa yaalu bareedaa ambiyaa ambiyoota caalu kan makhluuqaaf tolu ergamaa insiif jennee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbi nu haa taasisu nama fayyadamu qabna diini rabbiin abbaa fedhee farjoomu qur'aanni kan mu'minni qara'ee qaroomu. Ummataaf galata ooleera hakiimu laqad manna Allahu kan qur'aanni himu ergamaan gaariin sun addunyaaf ergamudha. Khayrii hamaan qabne dubbatameen dhumu ilaa yawmi labad irraan jijjiiramu. Nabiyyi zabana hunda jaallatamu namni isaan jibbee isatti wajibbamu. Aamiin jedhaa namu qaama qalbiidhaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Qabna ergamaa gaarii jabeeffadhu namu muhabbaa isaanii rabbiin nu farjoomu tokkichumaa rabbii namni ka beekamu too hin ifaajimu minni ittiin beekamu mallattoo dhagabaa haala tola yoomu namni rasuula jaallachuudhaan beekamu hayaanni isaa kamu ta'uu sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni muhabba rasuulaatiin qabamu haqqiidhaaf maraataa fayyaan qabulamu muuminni haqiiqaa jira yeroo kamu diiniin nabi Muhammad biratti hin tuqamu kan haqqii rabbiitiif jecha wareegamu hawwiin isaa qawliin rabbii ol qabamuun diiniin gadhaabamu kan isaa kana yaanne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rasuula gaarii kana nu badhaase Rahmaan jaalala isaaniirraan daddabale hima jaallatamaa nama jaalladhu yaa nama rabbitu nuuf kenne yaa ummata islaamaa ergamaa rahmataa kan akhiru zamaan rahmataan erguusaa nuuf himeera Rahmaan. Isaanitti buusee quraana isaa hikma kanaaf muuminni isaan jaallata dhugumaan. Ofumaaf jaallatee gooftaan ardeebsama namni isaan hordofee numa badhaafama milkaa'ee dhugumaan qabnaan sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni isaan jaallatu wanni ittiin dhugoomu nama hamriin isaanii biratti hojjetamu nama waan isaan dhowwan irraa dhowrkamu adliidhaan jiraata inni yeroo kamu isa biratti ilmi namaan zallamamu miizana islaamaatiin jiraataan raafamu khayree nagadataa eessattuun gowwamu kana karaan haqii nama milkii ajamu amanee qaroomu jabeessi amri isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wanni amri isaaniitiin ala hojjetame hundi isaa baaxilaa isaantu nuuf hime namni isaan jaallachuu yoo isaan faana deeme rabbitu jaallate jaallachuu nutti hime kanaaf amriin isaanii gubbaatti ol fuudhame warafa'na laka jedhe rabbiin hime maqaa isaatti hidhame tahee shaadatayni amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rasuula jaallachuun maanaan dagatame kanaaf hangarii yaadachiisuuf dirqame hubbuun nabiyyi kaliimaan jedhame ummanni maalummaa islaamaa faame lubbuun meeqa isaan irratti wareegame jarri isaan jaallachuu maanaa isaa fahame kam wakamirri jaal lubbuu kennee dhume kan seenaan nuuf hime meeqaa meeqaa tamne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Galanni kan rabbi nu khalqee yaa taatu kan nu kabachiise karaa ofii jaallatu nuuf ergee ergamaa namaaf laphee baatu karaan isaan keessa dabran hundi isaatu guduunfannaan dawaa jireenyaaf taatu jireenya gamtoomaa dhuunfaanis jiraatu akka namni laalee hidhannaa godhatu illaa wahyuun yuuhaa ofirraan dubbatu ergamaa kan makluuqni kulliin jaallatu nama milkaa'etu deema karaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa obboleewwan kiyya dhaamsa godha keessa jaalala rasuulaa qalbii ilmaanii keessa akka barsiifannu sunnaa isaanii keessa sahaabonni akkatti jaallatan dhageessa keessatti yaadaa dhalootaaf odeessa seenaa rasuulaatiin ilmaan nu qopheessa keessootti fardeessa dhiiraa dubartiin amanne yaa rabbi rahmata keetii. يا الله خلقته نوكنت ديني أمن يا ربي رحمتك ديني يا الله خلقته نوكنت ديني أمن يا ربي رحمتك ديني إسان الراجرات نقاف رحمني أرجو ما ربي دين تاني أمة إساني isaan ergamuudhaan nu tolte hayaanni jireenya ilmaan namaa diigamaa duraani deebisanii ijaaruuf yaa tahabiisani dukkana jaahiliyaa ifaan jejjeeruun akkuma nu hammaa dubbannu afaaniin miti dubbiin qalbii laalaa yaa ikhwaani gidduu muumintoota mahabbaa kaani karaa haqqi wal jaallachiisanii jarri duraa manees isaanii wajjini daawaa diriirsuu irratti bira dhaabbatanii sahaabota isaanii dhiiraa dubartiin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Sahaabota isaanii rabbi irraa jaallatu jara khidmaa diinii halkan guyyaa kaatu kanneen lubbuu jaraa fi daadiinii baatu jara nafsi ofiirraa rasuula jaallatu qadri isaanii beekuuf akkas mararfatu jireenya keessa dabarfata yaadatu namni aqlii qabu waan dabarsin dagatu waan keessa bahan beekuuf akkas jabeeffatu irraa jiraatu jaalalli rahmaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa nama taarika islaamaa qaraate ni beeyta waan soitiin daawarratti taate ummata rasuulaa wajjiniin dhaabbate ummata amrii daawaa ol fuudhee baadhate jara qalbii keessatti imaana jaarrate jara dhugaa rabbiif rasuula jaallate jarri karaa isaanii qarriffaan qabate halaawaa imaanaa jarri mi'eeffate diinii kana dhabuurra of. dhabuu filate jarri gaafa duraa qur'aana simate jarri ittiin dhaabbate rasuulaa wajjini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbiin diini kanaan ilmaan namaa fure xiqqoo tuqee duraan waan addunyaan ture gadaa dukkanaa sanummanne jijjiire jarri nabii rabbiiti wajjin hiriire kanumaan akkasii fakkiin jaraan jirre ergaan rabbii guddaa dhufeen teenye dirre haqqiin haqqee ta'eef cal jedheen diriirre muumintoonni akkasii osoo biran jirre irra khayrii ummataa jaraaf tolteereen jara obbolummaa faayidaaf hin jijjiirre nabiyyicha waliin haqqii baasan dirre wal qabatan irre tokkichummaadhaan amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Seenaan jara sanaa dhugumaan ol kaate muumintoota ardiif samiin kun hayaate islaamummaan nama itti hojjateef taate utuu rabbiin diinii kana erguu baate sahaabotas maaltu dubbata yaadate akkuma ummata duraan dabarfate kan maalummaa jaraa taarikni dagate garuu jarri ergamaa rabbii dhaqqabate jarri tokkichummaa haaliqa qabate barreeffame khayriin jaraa dabarfate ummata amane rasuulatti hidhate khayrii jarri hojjate nu gahee bu'aane amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Injiilii quraanaa sana rabbumaa jaallate gooftaa nama khalqee faaruudhaan dubbate nasree diini isaatiif jara san filate namoo akka taabuuf jararraa laallate nama seenaa jaraa qara'ee hubate akka jarri rasuulaa waliin dhaabbate daawwaa diriirsuudhaaf waa meeqa mudate diiniidhaaf dhaabbate lubbuuf qabeenyaan amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Diini qarnii 14 keessa bahee buhaa sahaabotarraa dhufee nu gahe jaratu taabee taabihootaan gahe dhalootaaf dabarsuu irratti ka'uun wal tahe ummataa jiruunsaa khidmaa diinii tahe erga gaafa rasuulli ergamanuu ka'e namuutu tahaabu addunyaarraa kahe kaydii mushrikootaa irratti wal gahe baay'een fidaa tahe ifa baasuuf diinii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Kanaaf dhaloonni hundi waan jaraa dubbatu namuu seenaa gaarii dhagahuun ifatu beektonni beekamuun jarri waa qoratu seenaa jara kaasu malee hin dabarfatu kaleessa keessatti namu akka of laallatu miizana jaraatti akka of madaallatu kanaaf hayyoonni kaanii dabarfatu dhaloonni akka laalee khayrii irraa horatuuf ofa qopheeffatuuf kasbii diiniitiin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Har'a seenaa jaraa yoo laaluu dhaabbadhe waa xiqqoo hangarraa naa gale hubadhe waan jara kun namni of duuba milladhe yaanni koo godaane adeemee fagaadhe waan jarri sun keessaa dabarsa yaadadhe taarikaa jaraallee dubbisuu qaanfadhe anoo duniyaa irratti maalan dabarfadhe takka gumii daawaa qooda maalii fudhe yaa Allah siif jecha takka maal hojjedhe maalani magaafaan fuula kee dhaabbadhe khayrii guduunfadhe hin qabu yaa Rahmaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Fadaa'ila sahabaa seenaa yoo dubbatu jarri moodeelamuu minni of laallatu khayreen jara dhalootatti tarkaanfatu amrii Rabbiif nabii jaallataa hojjetu jara tokkummaadhaan wal gargaaree baatu. Kanaaf khidmaa dahwaa jaratti hin jabaatu fursaanun nahaar waa duran dhaabbatu harkaan fuula rahmaan dhaabbatee kadhatu fakkeenya ummata nama qalbeeffatu jara lubbuu fi irraa diiniif laphee baatu radiyallahu anhum rabbirraa jaallatu jara hakkiif dhaabbatu dhiiraa dubartiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Seenaan jara sanaa hin baduu moofatu daawwitee dhaloonni keessatti of daawwatu yaa dargaggoo islaamaa rabbii keetti amantu yaa kan waa'ee kubbaa hordoftee dhamaatu maal keeti jettamee jarra fuffaadeetu tokkoon siis hin beeytu kallaqamuu keetu. Utuu sahabaa tokko beeytee kanan taatu jara waan kalqamee hundaaf laphee baatu kan jara hordofuun faayidaa siif taatu fakkii zabana hundaa zalaalam jiraatu waan galaasiif taatu fudhuun gowwoomine amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Waan taarikni jara nama agarsiisu ummata diiniidhaaf waan qabu gaddeessu ahliidhaaf ilmaansaa qabeenya fedhiisu rasuula ofirratti abbaa fi leennisu kan utuu azababuu dine diinii dhiisu dadhabdee mushrikoonni of duuba deebisu utuu karaa meeqaan aduwwiin roorrisu rabbitu hirkoo ta'eef jara sabarsiisu jara utuu akki falmuu addunyaa gaddeessu har'a nagaan ciisu tolteef haatimaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Namuu gumii adda addaatu irraa dubbatama. Inni kaan dabbalee ta'e dahwaaf deema. Inni kaan hoogganaa lolchiisaa himama. Sooressis qabeenyaan dahwaadhaaf arjooma. Inni kaan barreessuuf qophaa'e qalamaan dubbiin nabii lafatti naflee takkuma dhaloota duraatiif ga'uuf barreeffama. Qoonni dubartootaas mana akkasuma. Rakkina bal'inaas walumaan baatama. Hundinuu amrii rabbii galmaan ga'uuf deema. Mirgeessee fi rahmaan gargaarsa isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Gumii uummata sanaa mee qoradhaa namuu amrii daawaa irratti sabaran eekamu kophaa ergamanii biyya fagoo deemu. Mootota addunyaatti ergaa islaamaa himu obsanii baadhatu waan jara quunnamu. Dhumanii jarri sun eessaa dhufu lamu. Harbii mushrikootaan wayita wal quunnamu jaarsa dargaggoomaa leenca tahee namu. Baallamatee yaa rabbiin wal quunnamu rabbiif jecha baamee obboodan jedhamu. Khayrii wal dorgomu namu adda addaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Waa'ee ummata sanaa hin quufu haasa'ee tuujii seenaa jaraa keessa dhagee ga'ee har'a himuu baadhus maqaa jaraa dhahee fuulduraatti himaa yoon achiin nu ga'e yoo umrii nu dheeresse ilaahiin ol ta'e waan jarree rasuula rabbi wajjin ta'e daawaa diriirsuu irratti waan jararra ga'e risaalaatu hidaa jarri ummataan gahe ummataa sadarkaan jaraa fagoo ta'e jarri diini islaamaa dabarsee nuun gahe dhiiraa dubartiidhaan qooda ofii ba'e Khaaliqaa wal ga'e hojii ofiitiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Sabaata akka jaraa rabbiin nuuf haa kennu, fahmii jarra argataa nusa barbaaddannu, harkaa rabbiin jala qabachuun dagannu, hanga rabbiin fedhe duniyaarra jiraannu, waan dandeenyuun diinii keenya khaddamannu, lazzaa imaaniidhaan nuti isa dhandhamnu, ibaadaadhaan qalbii keenya jabeeffannu, khayrii haa dabarfannu, gargaarsa isaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Yaa obboleewwan kiyyaa masakka taanu ummataan amanii kanaaf isa yaannu, hamma humna keenya hakkee taasa waamnu, dura ofii keenyaaf islaama haa taanu, islaama jedhamuuf akka fakkii taanu, karaatti jallateen ol kaafne hadhaamnu, haala mala tollee diiniif karaa saayinu, tolatti naganne hakkee tasa waamnu, daawatta tahaamnu, wama dandeenyuun amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Anis qooda kiyyaan jarattee waadaama, yaa kan rabbiin khalqee si taasise nama, kottu karaa diinii asliittiin si waama, yoo dhugaa taajomtee milkii biyya lama. Qalbiin qalbeeffadhu ergaatiin islaama, arraaqee baqattee seenin nadaama, gaabbiin yoomoo lama argaa jallannaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Ni'maa nuti islaama ta'uudhaan agarree, irra caalaan nama barnu irratti hin barree, yaa nama lubbuun jirtu yeroo qabda hiree, jarri diinii keenya kanaan waliin barree, kottaa hireen duniyaatu sin hin dabarre, har'a nama utuu asirraan tarre, boota gaabbuuf teessaa eegaa seentee qarre, yaa jireenya nama rabbii waliin barre kananiin dabarre, biraa hongoftanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Dirqama kunnisu waamicha keessanii, tokkichummaa Allaatti jarri kafartanii, diinii nu tamanne kanatu bartanii, gammachuun ni qabuutu agartanii, silaa dirqeen nurraa fudhachuun oltanii. Wallaahi nu yaachisatti galli keessanii hin oolu, gaafii jira fuuldura keessanii, Khaaliqa keessaniin wal gahuu yaqiinii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Akka tafuun qabu isin waamuun keenya, hamma haa duniyaarraa jirtu umriin keenya, dhuftanis dhiiftanis ergaa isin hin geenya, isin dhufuu qofa miti haajaan keenya, kun waajiba nurraa kaa'e rabbiin keenya, tokkichummaa rabbitti isin waamaa teenya, akkiitti wal waamuun daandii nabii keenya, ergaa isin hin geenya, wama dandeenyuun amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Kanan yarraa borii kana yaa ilmaan namaa, mee kottaa dhagaa ergaa diin islaama, jecha gaariidhaan hin akkiitti si waama, tokkichummaa rabbii qabachuun siif dhaama, inni dandahaadha karoon qabu huma, inni tokkichuma Muhammad ergama, beekanii dhiisuuniif wallaaluun adduma, Khaaliqni rabbuma mootii duniyaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Gooftaa kawnii kana khallaqee mul'isee, kan ilma namaa waa yaadu si taasise, kan ati dur hin jirre tolchee argamsiise, kan dachee khallaqee hafeese diriirse, kan akka makhluuqaaf tolutti bal'ise, kan utubaa malee samii garrarraase, kan aduu tokkitti guutuu addunyaa ibse, kan halkanii guyyaa godhee addaan baase, yoo garii gugguse garii roobaan jiise. Haqqii si agarsiise si haa fidu inni amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Yaa nama afaan kiyyaan ergaa koo dhageessu dukkana qalbii irraa Rabbiin siif haa kaasu. Dhaamsi kiyya isin bira naa fageessu amantiin Islaamaa hati dhiifte teessu. Kan dhala ilmaan namaa hunda wal qixxeessu kan nama amri Rabbiitiin bule milkeessu nama isaan bule habadiin xiqqeessu diinii duniyaa akhiraa mu'mina qopheessu gosa addaan fagaatee walitti dhiheessu walitti miheessu obbolummaadhaan amanne yaa Rabbi rahmata keetiinii. Nama qalbii gaarii fagootti waa yaadu diiniin kun kan namni jireenya barbaadu diinii namni waa qabu isan qabne yaadu kenneefi Rabbi irkaa jannata barbaadu. Rabbiin gammachiisuudha wanni inni gammadu biyyee biyya duniyaa qubsuma gabaabdu kan muumintoonni irratti waan khayrii nagadu. Jireenyi isaa guutuun waan nama fayyadu kan argannaa nama akka ofii gammadu kan duraa duubatti khayrii walee yaadu diini namni Rabbiif jedhee wal barbaadu kan waliif adoodu dhabaaf qabeenyaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nama Islaama ta'e Rabbi isaa sodaatu amantee akki ollaa gurmuu isaatti baatu fedhu Islaama ta'u fedhu ta'uu baatu ollaa dhaabee lahuu takka kophaan nyaatu ammas namni ollaa Islaamaa jiraatu. Nageenya manni isaa humaa lapheen baatu barsiisaa barsiisota ergamaa Rabbiitu nu barsiise kulli waan jireenyaaf taatu waan ilma namaa miidhu akka irraa fagaatu rahmanneef nageenyi irra jiraatu. Haqqii waa hundaatu seera nuuf dhaabanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Bu'aan nuti Islaama ta'uudhaan arganne addunyaadhuma irratti faayidaan gammanne hanguma qabanne kanaan miidhagne alhamdulillahi ammuma manneen Rabbitti kafaruu kan nu najaabaane meelaala kananii dubbatameen dhumne waan Rabbiin dhowwerraa waa xiqqoo dhorkamne waan nu miidhu nyaanne dhugurraa fagaanne summii horiin binne dhuguu najaabaane namummaa daganne hayawaan hin taane nagaan baane galla akka kabajamneen akkasuma kulliin yootti fayyadamne bu'aattiin arganne fi duniyaa wajjiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Silaa kana ture diiniin nabi keenya nu akkamitti jirra yaa ummata keenya Rabbiin Islaama taasise hiree keenya khalqii nu tarjume amantii jireenya utuuttiin hin jiraatin bira dhumuu teenya Islaamummaaniif nu walirraa fageenya gaafa gaafatamne maali deebiin keenya maslahaa ummataa ture diiniin keenya jidduu ummata Islaamaa obbolummaa keenyaan jecha malee gochaan fageessinee teenya faayidaa tokkummaa seenaa durra geenya. Nuti yoom fakkeenya taana yaa ikhwaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Kanaafuu mee dura of haa sirreeffannu gara dhibdee keessaa tasa tarkaanfannu Rabbiin keenya taqwaa gaarii nuuf haa kennu akka haqqi irratti khaatimaa argannu obboleewwan keenyatti wanti nu dhaammannu akka du'aa'iidhaan wal bira dhaabbannu akka daawaa irratti ikhlaasa argannu yoos malee taabnu sumaan fayyadamnu ikhlaasni jabeenya Rabbiin nuuf haa kennu waan bor fuula raamaan fudhannee dhaabbannu akka kulli khayrii Rabbiif taasifannu. Rabbiin nuuf haa kennu rahmata isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Diiniin nasiyaadha yoo wal dhaggeeffanne ergaasaa keessootti wayita qalbeeffanne hakkee waliif dhaamuu ta'u irraa hubanne. Obboleewwan keenya tammas waa dhaammanne yaa namticha Rabbiin diin Islaamaa kenneef bakkayyuutti eeggadhu waan sirraan eegamne daawaan himuu qofa seete akka hin dagamne hojiin keenya daawaadha akka hin irraanfanne namuu bakka jirrutti yoo of hin eegganne Rabbiin hundaa gaafachuunsa waan hin hafne. Beeka waan nuuf kenne eenyuufuu adda addaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nasihaa gabaabdu wahii isiniin gahuuf anaaf isiniifis waan dawaanu ta'u namni dubbiin kiyya galtuuf haa dhaga'u namuu akka yaadatu bakka dhaquu kahu salphinatti guyyaa fuula Rabbii gahu. Namuu bakka jirutti of dagachuun ta'u yoo nu biraan toliin diiniin galman ga'u hunduu qooda qaba waa xiqqoollee ta'u salaamtaa gaariillee namaan jechuu ta'u yookaan fuula gaarii yoo namatti bahu amma laa ilaaha illallaahan kun galma ga'u tattaafataa taa'u nurraa juma diiniin amanne yaa Rabbi rahmata keetiinii. Ergaa koo naa dhaga yaa beekaa wallaalaa diiniidhaan teeffamuun yoom ifanuu gala hadiisa ergamaa rabbiirra mee ilaala namoota isituudha waan amri isaa jala hundarraa gaafachuuf taha rabba laalaan islaamummaan jireenya keessa yoom nuu gala jarri daldaltootaafis qotee bulaan. Isin yaa ogeeyyi hakimii mana yaala amaanaa hunda biraa qaba rabbal aalaan waan har'a siif kenneen boritti madaala jabeenya si ilaala itti gaafatamuuni amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa namticha amante rabbii kee ibaaddu kan magaala keessa dhaabbattee nagaddu utuu amantee gaarii kana of ergaa qabdu hojii kee keessatti of dagachuu hin qabdu dafqa namaaf irraa eegi xiqqoo hin qabdu yoo tinaaftuu taate yookaan kijibdu diin islaama akkaseeti jarri quban qabdu yaa namticha maanaa fuutee firgaa qabdu abbaan si arguu baatus rabbiin jalaan dabdu har'a balleessite bor akhiraa dhabdu bor rabbii kee jalaa bakka dhaytuun qabdu diinii keetiifadhu umrii kee gabaabdu yoo waan milkii yaaddu of hin dagatini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Ayaan islaamummaa akkamiin qajeelaa hundaa beeti gariitti waadamuu kajeela qotee bulaan daangaa wal cunqursaa oola dachii walii dhibee umrii isaa wal lola mana murtii guutee achii wal kochola islaama akkaseeti jarri kana laala kana bira akkamiin daawaan keenya tola. Dachii bor jala ciisu irratti wal lola gubbaa cunqursituus jireenya achi jala maaf of duraa diigdaa mana kee galgala bureessatti bahuuf qaba rabbii jala yaa namaa of laala tuu deemsi hin gahini amanne yaa rabbi rahmata keetiini.